Namoonni baayyeen afaan Ibraayisxii macaafa qulqulluu barachuu ni barbaadu. Haa ta'u malee baayyee ulfaataa itti ta'a. Kanaafis salphaatti abdii ni kutatu. Barattoonni muraasni itti fufaniis barataniis kan baratan yaadachuuf fayyadamuuf hin rakkatu. Rakkinni jirus kana. Namoonni baayyeen biyya lafa kanarra jiran macaafa fayyadamuu akkasumas seerota baayyee yaadachuudhaan afaan barachuuf dandeettii hin qabani. Afaan sirriitti barachuu kan danda'amu irra deebi'anii yoo shaakalanidha. Dubbachuuf dhaga'uudha. Namni hundinuu dandeettii isa uumamaa ijoollummaa isaatti afaan itti hiikkatee fayyadamuun afaanota kan biroo barachuu hin danda'a. Hubadda! Maatiin keessan yeroo ijoollummaa keessan sana qubee fi seera lugaa isin barsiisuudhaan hin eegallan turanii. Akkasumatti isin itti haasa'an malee. Isinis isaan dhageessaniin. Sana boodas suutuma suutaan hubachuu dubbachuu eegaltanii. Sana booda qubee barachuuf qophii taatanii. Viidiyoota keenya tola dandeettii uumamaa akkasumas mala ittiin sammuu keenya keessatti bocee hambisu akka barattan isiniin dandeessisa. Viidiyoota baay'ee ilaaluu hubannoo keessan hin dabala. Karaa uumamaa gammachiisuu fi yerootti gara yerootti bu'aa qabeessaa kan ta'edha. Sababniin isaas irra deddeebii fi baay'inaan fayyadamuudhaan kan ka'e seera lugaa fi sagaloonni afaan Ibraayisxii macaafa qulqulluu qalbii keenya keessatti bocamee akka turu godha. Karaa viidiyoota keenyas jechootaa fi seera lugaa tokko tokko barachaa akka jirtan otoo hin beekin erga barattan booda qubee afaan Ibraayisxii suuta suutaan barachuu eegaltu. Yeroo boodas akkaataa itti dubbisuu dandeessan barattu. Viidiyoo barumsa tola kana kan qopheessaa jiru hiiktoonni macaafa qulqulluu fi waldaaleen kiristaanaa addunyaa kanarra jiran hunduu afaan Ibraayisxii macaafa qulqulluu barachuu akka dandeessaniif isiniin gargaaruu fi beekumsa macaafa qulqulluu akka guddiftan gargaaruuf ta'a. Viidiyoota keenya irratti afaan Ingiliizii yookiin afaan biroo kamiyyuu hin dhageessanii. Kanaafis namni kamiyyuu hordofuu fi barachuu hin danda'a. Kaayyoon keenya seera lugaa fi galma jechoota yaadachuu caala afaan Ibraayisxii haala gaarii ta'een akka dhageessan isiniin gargaaruuf ta'a. Kanarratti macaafni isiniin hin barbaachisu. Jalqabarratti yoo bitaacha isinitti ba'e isin hin dhibin. Waanuma jirudha. Tarii ijoollummaatti akka haaraatti isinitti dhaga'amuu danda'a. Wantoota jedhaman hubachuu yaalu. Kunis yeroo tokko tokko namoota ga'eessa ta'an gammachiisuu dhiisuu danda'a. Haa ta'u malee qaama barumsicha isa tokkooti. Hin yaadina. Jabina viidiyoota kanneen irra deebitanii yoo ilaaltan sagaloonnii fi caasaan afaanicha qaama keessan tokko ta'uu eegalu. Ammuma itti fuftanii ilaaltan waanuma afaanicha duwwaa barachuma afaanicha barachuu bu'aa inni kennu ilaaluu jalqabdu. Viidiyoota muraasaa erga ilaaltan booda hammam akka barattan gaafa hubattan ni dinqisiifattu. Tarree jechoota hundumaa yaadachuu yoo dadhabdan hin dhibbimina. Irra deebi'uun viidiyoocha ilaala. Akkasumas beeksisicha irratti kan tarreeffaman tartiibaan isin ilaaluu keessan hubadda. Kanaafuu maaliif dure chaanalii keenya subscribe godha. Afaan Ibraayisxii macaafa qulqulluu barachuu eegala. Maaloo barumsa tola kana hiriyoota keessan biyya biroo jirtan tarii afaan Ibraayisxii barachuu barbaadaniif qooduudhaan nu gargaara. Akkasumas viidiyoota tola kana biroo hojjechaa dubbii sagalee waaqayyoo keessatti gammachuu argamu afaan isa macaafni qulqulluu yeroo jalqabaaf ittiin katabameen akka argattan gargaarsa keenya akka itti fufnu isin immoo nuuf kadhadha. Shaloom!